Okay, welcome. Today I'm gonna to present for you about the hydrogen. Hydrogen in spark ignition. Come beenu, there are internal combustion engines divided into two as we know. That is compression ignition and spark ignition. Hydrogenii wal qabatee ammoo waa'ee spark ignition keessatti akkamitti akkasitti faayidaa irra oole. Actually hydrogenii kan wajjumaan beeknu hydrogeniin isuma predictably irratti jalqaba irratti argama jechuudha. Akka fiwulitti fayyada. Waa'ee isaa ilaalla jechuudha. Gabaabumatti as keessatti wanti ilaaluuf deemnu akka seensaatti there is some introduction, hydrogen production, hydrogen use in spark ignition, engine concept, hydrogen mixture, hydrogen and other application, emission production, advantages and disadvantage of this hydrogen fuel. What will now I'm gonna to touch now in this presentation. Akkuma beeknu hydrogeniin atomic number tokkoo fi maasii isaas kana baay'ee salphaa baay'ee ulfaatina kan hin qabne jechuudha. Faayidaa guddaaf ooleera jechuudha hydrogeniin. Fakkeenyaaf miseensummaatti waan muraasa yoo jedhuuf yaalle hydrogen gas is nowadays a very promising and renewable source of clean energy, very clean energy. By the way, it's just like a alternative fuel. The automobile sector, fuel cell users, manufacturers, and the chemical industry that produce hydrogen peroxide or hydrogen gas suppliers may be the target beneficiaries to use the hydrogen gas produced by the microelectrolysis cell. Warra fakkeenya akka automotive sector, fuel cell is very amazing technology by the way. Gara fuulduratti baay'ee rakkoo konkolaataa hedduu hambisa jedhamee kan yaadamu isaan kan dabalatee hojii baay'ee irra oolaa kan jiru jechuudha. For the purpose of reducing pollutant emission resulting from the internal combustion engine, the characteristics of hydrogen, which are alternative fuel and they can be used without requiring a structural change in SI engine, and their effect on the engine performance and exhaust emission are mentioned. Jechuudha. Amaloota addaa qabanii isarra dabree faayidaan isaa baay'een olaanaan maalidha? Pollution isa yookiin emission control keessatti iddoo guddaa qabaachuu isaati kanarraa barru jechuudha. Kun inni itti aanu production hydrogen akkamitti oomishuu dandeenya hydrogen. Actually duraanuu jira akkamitti adda baasuu dandeenya jedhuuf inni jalqaba natural gas to hydrogen. Natural gas irraa hydrogenii argachuu dandeenya. Fakkeenyaaf miteenii yoo bishaan walitti makne maal ta'a? Hydrogenii fi kaarboonitti adda ba'a. Carbon monoxide jechuudha. Carbon monoxidein mataa isaatti rakkoo hammaataa waan qabuuf yeroo lammaffaaf what I'm talking is here waa'ee kana haasa'eera. Yeroo lammaffaa goona carbon monoxide bishaan wajjin at steam level irratti gaafa inni goonu maal ta'a? Carbon dioxide hydrogenii nu uumaa jechuudha. Adeemsa kana lamaanuu maal oomishuu dandeenya? Hydrogenii oomishuu dandeenya jechuudha. Inni biraa coal gasification jedhama. Koolii oksijiinii wajjin walitti makuudhaan it come to the hydrogen, carbon monoxide and carbon dioxide. Isaan kan lammaffaa goona cooling and cleaning goone hydrogenii, carbon dioxide fi monoxide argannaa jechuudha. Monoxide mataa isaatti dhiibbaa hammaataa waan qabuuf si'a lammaffaaf shift goona hydrogen qulqulluuf carbon dioxide jijjiiruudhaan oomisha hydrogenii keenya argachuu ni dandeenya jechuudha. Inni biraa electrolysis fayyadamu baay'ee salphaadha. Electrolysis kontineerii keessa fakkeenyaaf bishaan kontineerii naqxee bifa asitti argamaa jiru kanaan kontineerii bishaan naxxeen booda
electric wal qunnamsiiste split you split the contact of the I mean water bishaan waan lama elementii lama duwwaadha hydrogen oxygenidha isaan lamaanuu maaltu iddoo isaatti gargar baasta achi booda hydrogenii container qopheessite oxygenis yoo barbaade qopheessite barbaadu dhiiste achiin bifa kanaan hydrogen oomishuu ni danda'ama jechuudha. Bifi biraa immoo biomass gasification goota. Biomass can be a fuel source derived from the plant and animal waste garagaraarra you can produce the hydrogen gas or hydrogen fuel. Hydrogen. Kabira immoo photolytic process jedhamu karaa uumamaatiin solar to chemical energy conversion of water to hydrogen is especially attractive given the abundance of water and the free energy available in sunlight. Before maqaa salphataan amma asirratti argamaa jiru kana jechuudha. Maal godha? Fakkeenyaaf bishaan aduun itti ba'ee bakka lamatti oksijiinii and hydrogen ta'e hydrogen ammoo asitti store goone achiin booda ammoo konkolaataa keenyaaf fayyadamna. Konkolaataa waan sajaajilamuun exhaust gaasii keessaa keessa maaltu ba'a? Cisma caasinu san keessa maaltu ba'a? Bishaantu ba'a jechuudha. Malee rakkoo tokko kan qabnedha. Saayinsistoota hedduun riisarcheroota hedduun irratti walii galan jechuudha. Inni biraa adeemsi production hydrogenii kun electrolysis tun dheeraa salphaa ta'uu isaati. Electrolysis can be considered renewable if the electricity is sourced renewably. Fakkeenyaaf anniisaa haaromfamaa irraan yoo argamu ta'e elektirikiin kun fakkeenyaaf isaasitti tarreessuuf yaala kana hydropoweridhaan yoo ta'e wind poweridhaan yoo ta'e ammas solar poweridhaan yoo ta'e adeemsi elektirikii arganne kun production hydrogenii guutummaa guutuutti renewable jechuu dandeenya jechuudha. Garuu hanga ammaatti only 4% is as a worldwide percentage of duwwaadha kan hojirra oole for future for 2050 around 22% it will reach ni jedhamu jira jechuudha. Inni itti aanu hydrogen used in spark ignition keessatti spark ignition keessatti hydrogen akkasatti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Hydrogen can be used as a fuel directly in internal combustion engine directly fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Almost similar to spark ignite gasoline engine. Gasoline jechuun baza petroleum jechuudha. Baay'inaan motorsaayikilii ammaas keessatti arginu kun hundisaa baay'inaan almost petroleumii fayyadamaa yookiin gasoline jennu kana. Inni biraa kun diiziliidha. Naafxaas jennu waa'ee petroleumii kana kan amma haasa'aa jirru baay'inaan achitti fayyadamuu dandeenya. Most of the past researcher on hydrogen as a fuel focused on the application in SI engine irratti baay'inaan researcherin hedduun kan xiyyeeffatan jechuudha. Hydrogen is an excellent candidate for use in SI engine as a fuel having some unique and high desirable properties such as a low ignition energy and a very fast flame propagation speed, wide operation range kana guutachuu kan danda'e jechuudha fuelin kuni. Kabira hydrogen fuel when mixed with air produce combustible mixture which can be burned in a conventional spark ignition engine at the equivalent ratio below the flammable limit of a gasoline or air mixture. It's a wonderful biofuel fuel Kabra will mixture it with another fuels. Because of hydrogen has some negative effect on internal combustion engine, it is used as a mixture rather than pure. The most widely mixture of hydrogen is HCNG. There mean hydrogen compressive natural gas. Natural gas baay'ee onni ajaa'ibaati. Baay'inaan biyyoota muraasa keessatti kan inni argamu. Isa wajjin waliin makuu dandeetta. Compressed natural gas compressed godhame wajjin waliin makama.
The mixture has been formed by the blending with this what I'm tell you and natural gas hydrogen mixture, which are considered as alternate fuel for a conventional engine. Jijjiirama tokko osoo inni irratti hin gaggeessin injiniin gaggeessin just like as a conventional fayyaduu danda'a jechuudha. Mixing hydrogen with a gasoline hin jira. Gasoline wajjin makuu dandeetta. Fakkeenyaaf bifa lamaan makamaa a partial gasoline substitution with the hydrogen and total gasoline substitution with the hydrogen godhamuu danda'a. Fakkeenyaaf asirraa maal hubanna? Kilometer per hour is reduced when hydrogen is mixed with the petroleum when RPM is held constant. Fiigicha wal fakkaatutti RPM wal fakkaatu irratti kiiloomeetiri per hour isa baay'ee reduce ta'uudha kan agarsiisu fuel consumption jechuudha. Inni biraa immoo when hydrogen is added also at a constant brake power the fuel consumption is reduced. Baay'ee barbaachisaadha. And also efficiency of internal combustion engine can be rapidly increased godha jechuudha. Waa injinii wal qabatee gaafa laallu akkaataatti fayyadama injinii kanaatti gaafa laallu hydrogen can be used in SI engine by three methods. The first one is by manifold induction. Isa jennuunidha. Fakkeenyaaf kun manifold jechuun waan biraatiin wanti manifoldiin exhaust manifoldii fi intake manifoldii jira. Hydrogen maal goona intake irratti fakkeenya cold hydrogen introduced through a valve controlled passage into the manifold. Manifold keessatti hydrogen qabbanaa kana system kanaan galee akkaataa inni gara cylinder keenyaatti seenu godhama jechuudha. Inni biraa immoo by direct induction of hydrogen into the cylinder qixxita cylinder keessa galchuudhaan isin danda'ama. Bifa kana ta'eessaaf ammoo garuu hydrogen is stored in the liquid form in a cryogenic cylinder. Baay'ee inni qabbanaa below zero, a very negative temperature and with a high pressure. Cylinder keessatti container keessatti kuufamuu qaba. Instead of by supplementing gasoline, hydrogen can be also be used as a add on a fuel to gasoline and spark ignition engine jechuudha. Isa biraa asitti naannoo kanatti wal madaalchisuuf kaa'e wal bira qabaa ilaala. Fakkeenyaaf fuel ratio isaa fi petroleemii wal bira qabaa ilaalaatti range isaa ignition energy isaa ignition temperature isaan lamanitu video pause godhaati wal bira qabdee ilaaluu yaalaa jechuufi. Inni ta'anu hydrogen has no some problem associated with liquid fuel such as vapor locking. Vapor lock jechuun yeroo baay'ee akkas yoonni cabsu jedha wetta inni isa vaporiin ho'aa fi hokkisuun ujummoo sana yeroo inni tonni godhu jira. Kun no problem with this. And also cold wall plunge dhaamuu hin danda'u inni cylinder keessatti jechuudha. Inadequate evaporation and the lean mixing or rakkoo fakkeenyaaf lean and mixture rich mixture jira. Rakkoo lean mixture kan qabnee fi hydrogen has clean burning behavior isa ta'e jechuudha. As hydrogen is burned, the product mainly water. Once ajaa'ibu tailpipe konkolaataa keessaa yookiin ciisama mucaa jennu keessaa wanni keessaa ba'u there is a water. Bishaan keessaa ba'a. Carbon monoxide, carbon dioxide. Now why rakkoo akkasii hin qabu jechuudha. The combustion of hydrogen does not bring out toxic products such as hydrocarbon, carbon monoxide, carbon dioxide. Rakkoo akkasii irra baay'ee bilisa kan ta'eef wanni ajaa'ibaati jechuudha. Inni itti aanu application area fakkeenya naannoo baay'inaatti fayyadarra oolu jechuudha. In the hydrogen economy, a few feature scenario where hydrogen represents the primary energy carrier. Hydrogen has a wide range of application
other than transportation qofa irratti kan hundaa'u sun iddoo irra hojiirra oolu baay'inaan kan qabatu isaati. For instance, many industrial processes required high grade heat which can utilize hydrogen combustion as a more efficient routine fayyadamuu danda'a jechuudha. Ni fayyadamu jechuudha. Inni biraa rakkinni isaa wal qabatee jiru maali? Emission produce gochuu danda'a. Fakkeenyaaf water plus oxygen is, I mean hydrogen plus oxygen actually water, but the oxygen is not a pure oxygen. Qulqulluu miti hydrogen of keessaa qaba. Yeroo temperature olaanaan jirutti maal ta'a? Nitrogen kun ammoo isaaf a family of NOx compound kan jennu qaba. NOx compound kun isaan kana we will see it detail in emission control process when we say we will see detail. Tokko isaa ilaallaa compoundota kana yeroo emission control ilaallu keessatti kana uumuu danda'a rakkoo isaa jechuudha. Inni taanu advantage fayyadamuu fuel kana keessaa tokko renewable energy dha. Hin dhumu uumamaan hin dhumu waan ta'eef inaan easy production. Hydrogen can produce by many chemical process including simple electrolysis water. Mana hojjechuu dandeetti baay'ee salphaadha jechuudha. Reduce the dependency on the fossil fuel. Biyyootuma fossil fuel hydrocarbon oomishan irratti hirkattee jiraachuu hin dandeettu iddoo hundaa waan jiruuf. High energy content per liter only when stored as a liquid form. Liquid form dhangala'aatti gaafa store gootu high energy content qaba per liter baay'ee high energy qaba jechuudha. Physical delay of fuel is almost zero. Killing combustion of fuel and low emission. Since there is no carbon in the fuel, there would be no carbon monoxide, hydrocarbon in the exhaust gas. Konkolaataa ciismoo conkolaataa keessa rakkoon akka hammaataan baay'attee hin shakkitu except nitrogen compound yookiin nitrogen hydroxide jennu yookiin nitrogen oxide isa jennu sanii innis bifa ittiin control godhamu inni qaba jechuudha. Even linkage, the environment does not consider a pollution. Fakkeenyaaf yoo yaaseeyyuu cabsee silinderichi yaaseeyyuu naannoo balleessattee ol sodaatu yookiin particulate matter, there is no any soot, it's free, it's only a water. Baay'ee wanni nama ajaa'iba jechuudha. Haa ta'uuti disadvantage mataa isaa qaba innis maalidha? Flame temperature of hydrogen is high, so emission of nitrogen oxide is high. Rakkoo isaa temperature olaanaadhaan waan onneedhuuf nitrogen oxide uumuu danda'a kun hin nammanne. Difficult to store. If hydrogen is kept in gas phase, bulky fuel storage pressure vessel is required. Fakkeenyaaf qilleensa kana gaafa ol qaba fayyadama gaafatti iddoo guddaa fudhata garuu keessa xiqqaa jira iddoo guddaa fudhachuu danda'a rakkoo isaa storage irratti haala hammaataadha. If hydrogen is stored as a cryogenic liquid, it would have a kept under a very high pressure and very low temperature. The full tank should thermally super insulated. Rakkoo kana qaba. Gaafa dhangala'aa gootu iddoo xiqqootti isa guddaa kuusuu dandeessa garuu temperature baay'ee olaanaaf pressure baay'ee olaanaaf temperature baay'ee gadaanaa keessatti sanuu konteenerii isaa maal goota thermally insulated goota jechuudha. Rakkoon akkasii qabaachuu danda'a. Difficult in refilling and high chance of detonation. Qaba safety issue, highly flammable and a chance of backfiring. Boba'uu danda'a. Rakkoo hammaata of eeggannoo cimaadhaan jechuudha kan isa qabatamuu qabamu. Pure volumetric efficiency. These all are the disadvantage of this fuel. Jechuu dandeenya. Even though fuel can be easily made by the electrolysis, storage and manufacturing of hydrogen at the present day technology is very costly. Baay'ee hedduu kan gaafatu ta'uu isaati. Baay'ee galatooma. Subscribe gochuun dagateena. Viidiyootti aanu faamilii naa godhaa. Galatooma. Thank you very much ulfaadha.